Makaba kanilma kanafura kulkullu waqatoko amen. Waaqayyo abbaan keenya Waaqayyo gooftaan keenya Waaqayyo mootiin keenya balleessaa keenya cubbuu keenyaaf yakka keenya hundumaa utuu nutti lakkaa'in guyyaa kanaaf yeroo kana hundumaa eebbisee keessumaayyuu immoo mana isaa kana keessatti walitti qabamnee jecha isaa isa qulqulluu walii wajjiniin akka barannuuf waa'ee cubbuu keenyaafis dhiifama akka isa gaafannuuf dhiifama akka isa kadhannuuf qulqulleettii kan taate mana kiristaanaa isaa keessatti waa walitti nu qabeef Waaqa keenyaaf galata galchinaa galanni ulfinni teessoo isaa irratti bara baraan isaaf haa ta'u. Inni keenya luboonni obboleewwan daaqonnoonni kan jaallatamtan faarfattoonni abbootiin haadholiin daa'imman maanguddoon hundumti keessan ijoollonni haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaamii nageenya Waaqayyootiin akkam ooltani jedha sagalee keessatti qool kaasaa akkam ooltani amma immoo xiqqootti dabalaa akkamitti ooltani kan nagaan nu oolche eenyudha sa'aatii kana eebbisee qulqulleessee kan nuu kenne eenyudha keessumaayyuu immoo qulqulluun Daawit faaruu isaa keessatti akkuma dubbate yaa Waaqayyo godoo keessa qulqullaa'aa kana keessa eenyutu buufata eenyutu jiraata jedhee yegguu tarreessu nama arraba isaan soban dubbanne laphee isaatti waan namaa hin yaanne kana obboleessa isaaf waan gaarii yaadu namni akkasii mana kee keessa hin jiraata akkuma jedhee yaa waan gaarii hojjennee isa biraa qabna jennee hojjetuuf osoo hin taane araarri isaa ifamni isaa waan baay'ateef anis waltajjii kanarra dhaabbadhee isinis teessanii isa dhaggeeffattanii galanni ulfinni teessoo isaa irratti bara baraan isaaf haa ta'u. Qulqulleettiin ati Waaqayyo dubaroon Maariyaamii bakka hir'ina keenyaa hundumaa kan nuuf dhaabbattu biddeen jireenyaaf dhugaatii jireenyaa kan nuuf deesse Waaqa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoosiin akka inni gara biyya lafaatti dhufee dhalatuuf isheen immoo mana qulqullaa'aa taatee godoo qulqullaa'aa taatee Waaqayyoof kan foonte kan qulqulloofte kan taate abbaan kan ishee jaallate hafuurri qulqulluun kan ishee irra bule ilmi kan ishee irraa dhalate qulqulleettiin ati Waaqayyo dubaroon Maariyaamii lafaaf samii irratti kabajni ishee oloon kan jedhe nuuf haa ta'u. Eebbiif kadhannaan ishee hunduma keenya irra kan oole kan bude nuuf haa ta'u. Waaqayyo isa dheerate gabaabsee isa dhokate mul'isee isa nuun galle immoo laphee keenyatti dubbate akka nuu galu nu taasisee jecha isaa qulqulluu nutti erguun ayyama isaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Kan nama barsiisu eenyudha? Meenaadimsa eenyudha? Kan nama gorsu eenyudha? Jecha isaa qulqulluu gara gurra laphee namaatti kan ergu eenyudha? Waaqayyoodha. Nun immoo isa dhaggeeffannaa jechuudha. Waan inni nutti dubbatu lubbuu keenyatti maal akka dubbatu jireenya keenyaaf karoora maalii akka qabu ani kaayyoo gaarii karoora gaarii kan foon keessanis kan lubbuu keessanis isin jiraachisu isiniifan qaba akkuma jedhee galgala kana jechi Waaqayyoo gara laphee keenyaa dhufu kuni foon keenyaafis lubbuu keenyaafis qoricha jechuudha. Kana beekaa sagaleen Waaqayyoo foon namaatiifis qoricha lubbuu namaatiifis qoricha. Namni sagalee Waaqayyootti gaafa dhiyaataa deemu sagalee Waaqayyoo dhagaa gaafa deemu foon isaatiin tasgabbii argata nagaa argata. Nagaa argata jechuudha. Lubbuu isaatiin immoo maal argata yoo jenne fayyina bara baraa argata. Cubbuu keessaa deebi'a, yakka keessaa deebi'a, waan namaa keessaa deebi'a. Jireenya bara baraa dhaaluudhaaf of qopheessaa jechuudha. Kanaaf nullee galgala kana ayyama Waaqayyoo jaalala Waaqayyoo yoo ta'e lubbuu keenya akka fayyifannuuf lubbuu keenya isa fayyifanne kana immoo fayyina nuu laatame kana cimsinee akka qabannuuf cimsee eegizadhamiti qulqulluun Phaawulos ilma isaa hafuuraa Ximootiyoosiin hangan deebi'ee dhufutti
وانت ست مامي وانت داجيسي يراك داجيسي يراك برتي يراك وبتن بيكتو أدرا ستكنمي جتونسي إمانا ستكنمي كنا تمسي إيجي جلا سجلي واقعي كنا كمبرنو اتين فري بوسودا يوكان فري بودلتودا في مالي اتين بدودا يوكان موتين دوكاناو يوكان داندي دوغارا الرافقاتودا في ميتي فري اتين كنودا واقعيونس نامس نمدرتي واقعيونا كامان نملسودا واقعيون درتي مو كلنا واقعيو كيس العالمالي على نلالو نميغرو على العالمالي كيس بنكما أرغون دندو كناف كنم ولي وجنبرن كنان كل فني چبوكي يمني غابي غلي كل إيغسا كبجما فوسا فرني ورموتو ماسات ياتر ورمرغسا دابتر واقعيو دمكي نماتا سيسو يرو سومتنو أكور أفتولتوتا هنتينا मैं वो फानसिया तो को कजित नहीं बर्बाद येरो सोमतनु अकवर रोफ तुलतोता इंतेना जेचकना कनर्गनु वंगेला माचोसी बुकन्नाजा लको सप्रजा इराय कायोन बरुम सकनामो लगु अकयो बर्बादु सोम वाकयो बर्बादु वाकयोन ब्रत फुरत मकंते बिय केन्या फिस अमंता केन्या फिस सब केन्या फिस जरेन्य मता केन्या फिस फोम केन्या फिस लुपु केन्या फिस फायदा कभी सकंते लगु सवाकयो बर्बादु सोमे सवाकयो बर्बादु सन सोमने वाक केन्या उमा केन्या ब्रत फुरत मकन कबु सन आर्गने मोतुम्मा साथीफी अकफ को प्रेसुनुफ्ता गोफ्तान केन्या फैसान केन्या यीशुस क्रिस्टोस वंतो तवाये बर्सी सुदान दुबते एसान कानमो जिला नगर सीसे एसान कानमो अजजुदान बर्सीसे एनराम फतना कना वांतिनी बर्सीसे जरा वांतिनी वजते नगर सीसे मोजरा وانتني مو أجدي ترى فكينيا اتتيون شنان وتبع من تاكن جرى منجرو اتتي سلاسي اتتي نمتو اتتي توبا اتتي قربانا اتتي دواكم ساكن جرى منجرو إسان كنكيسا اتتي ونلما جتون اتتي توبا في اتتي قربانا قريت كينيا فيسان كينيا يسوع كريستوس كننو فيساتين بورسيرا اتتي توبا كراسة دي بورسي إذا توقفا وانجيلا ماتوس بقولنا سدي لكون سكونا سدي كاسليو نيرالتا غرلا كيوردانوس ديمي أنت قلبي جسا يوحنس إنتي أوف تشوفسي سودان توبا هجيان بورسي لما فارت موين برسيسه وانجيلا يوحنس بقولنا سدي لكون سشاد الردي نعم نبشاني أفورو كل دان يود على تشودا ماتي موتما وكيو تيغلو يدندو جدي كرا نيكوديموس وندو مكينيا برسيسه سدن فارت موين أجاجي وانجيلا ماتوس بقولنا ديك دبي سادة لكون سكودا سجال الردي ديما نمهون دوما مكا أبا كنلما كنفورو كل تشوبودان دوكا بروتكو إسانغودا جدي كناف منيا منتا كينيا اتشتي توبا كنا غوفتان كينيا هوجيدا غوفتان كينيا برسيسودا غوفتان كينيا أجيودا كنين دوبتي كنا بويا تجيبو اتشتي كمبرا اتشتي فونساف إيغسا إساتونو بورسي وانجيلا يوحنس بقولنا كودا سدي غبارتي برتو تساف غدي جريمي لسادي ارغدي كيفي بودا وانجيلا ماتوس بقولنا دكتمي جارتمو توفوسان كيسا لغاجرن ابسي غرا كلكلو إيغسا تججيري كنسا نياتا جرن ابسيسا نمو غرا فونساتي غرا إيغسا تججيري كنتي نياتا كنتي لغا
kun ifama cubbuuf kan isinii ta'u kan baay'eedhaaf dhaloota haaraaf kan dhangala'u kun kabajamaa foon kootii qulqulluu dhiiga kootii isaaniif jedhe. Lammaffaa irratti immoo hin barsiise maal jedhee barsiise? Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 51 gubbaa irratti biddeen jireenyaa samiirraa kan gadi bu'e anadha jedhe. Biddeen jireenyaa kana kan nyaatu, biddeen jireenyaa kana kan dhugu inni ana keessa jiraata, anis isa keessa jiraadha jedhe. Akkuma kanaa baay'ee waan isin ajaa'ibu sooma yookaan laguu kan jedhamu kanas karaa sadii nu barsiise. Hojiidhaan nu barsiise, barsiisuudhaan nu barsiise, ajajuudhaanis nu barsiise. Isin ajaa'iba. Sirriitti qabadhaa. Tarii namoonni tokko tokko maal jedhu kitaabni qulqulluu keessa soomaa kan jedhu hin jiru jedhanii beekumsa xiqqoodha. Caqasa xiqqoo qabatanii ka'anii isaanitti dukkanuufnaanii kiristaanota hundumaatti dukkaneessuu kan barbaadan jiru kan akka beektan. Yeroo baay'ee mana amantaa keenya keessa irrinni jiru maalidha yoo jettanii kitaaba qulqulluu dubbifachuu irratti irrina qabna. Barumsuma irratti illee amma ilaala. Amma kana ilaalaan nama ajaa'ibaa jechuudha. Sagantaan hafuuraa kun immoo nyaata hafuuraa kun, soora hafuuraa kun, jireenya kan nu kennuu danda'u. Akkuma isinitti immoo foon keenya illee nu eebbisuu kan danda'u nyaata hafuuraa kun. Noi xiyyeeffannootti ilaalla. Yeroo baay'ee mana amantaatti xiyyeeffannoo ilaalla. Barumsa achi keessaan kennamuttis xiyyeeffannoon kennu. Dogoggorri keenya guddaan asirrattidha jechuudha. Waa'ee soomii kitaabni qulqulluun maal jedhaa yoo jenne caqasa tokko baasnee laachuutti rakkannaa. Dubbannee amansiisuutti rakkannaa. Tarii maal jedhame jenne ammayyuu irra deddeebinee rakkannaa jechuudha. Qulqulluun Phexros kanaaf maal jedhee ergaasa isa duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 15 irratti gaaffii gaafatamtan hundumaaf deebii kennuudhaaf kan qophooftan taa'ii jedhe. Waaqayyo hunduma keenya nu gargaaru. Gaaffii gaafatamtan hundumaaf jedhe. Mee gaaffii gaafatamnu waa'ee mana amantaa keenyaa gaaffii gaafatamnu deebisuudhaaf nama meeqatu gahaadha nu keessaa? Yeroo waa'een taabotaa nu gaafatamu, yeroo waa'een taabotaa barsiifamu nuyi mana qulqullummaa keessa jirru yoo jiraannes caqasa qabannee gallee kitaaba dubbisuu irratti hanqina qabna. Akkuma kanallee waan nuun galle mana amantaa keessaa baanee quba mana amantaatti qabuun dura manuma amantaa keessa teenyee abbootiin gaafannu, tajaajiltoota wangeelaa hin gaafannu. Isin galee gaafa keessaa baanu garuu quba kurnansaa mana kiristaanaatti qabneeti akka waan manni kiristaanaa barsiisnee, akka waan manni kiristaanaa sirriitti nu gorsine, akka waan manni kiristaanaa nu guddisneetti mana kiristaanaatti ormaaf alagaatti taana. Waa'ee qulqulleetti dubaroo maaramii gaafa gaafatamu, waa'ee qulqulluu fannoosaa gaafa gaafatamu, waa'ee ergamootaa gaafa gaafatamu, waa'ee foonsaa dhiigasaa gaafa gaafatamu yeroo baay'ee gaafatamna. Deebii irratti garuu arraba keenya irratti nutti ulfaata jechuudha. Kan nuti barannuuf inni guddaan lubbuu keenya fayyifachuu yoo ta'eyyuu warra daandii dhugaarraa badanii karaa ishee dhugaa kanarraa jallatanii fagaatan waan isaan nu gaafataniif immoo hanga humna keenyaatti deebii isaaniif kennuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf gooftaan keenya laguu yookaan sooma karaa sadii barsiise, karaa sadii bu'uuresse. Inni irraanfatan asiriin gaafadha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos laguu yookaan sooma kan jennu karaa meeqa nu barsiise? Jedhaa dubbadhaa karaa meeqa? Karaa sadii irraanfatanaa. Inni tokkoffaan hojiidhaan jedhame. Hojiidhaan jedhame. Hojii jechuun maal jechuudha? Hojjetanii agarsiisuu jechuudha. Jedhame hojjetanii agarsiisuu jedhame. Jedhaa irra deebi'aati. Hojjetee nu agarsiise jechuudha. Galanni barabaraan isaaf haa ta'u. Wangeela Maatiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 1 gubbaa irratti hafuurri gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos fuudhee gara kawaalaatti geesse. Halkan 40 guyyaa 40 kawaala Qorontos yookaan gadaama Qorontos keessatti soomee. Halkan meeqaaf guyyaa meeqa?
Jala kasagaledhaan halkan meeqaaf guyyaa meeqa? Soomii maaliin nu barsiise jechuudha? Hojiidha. Yookaan hojjetee nu agarsiise jechuudha. Asirratti hafuurri fuudhee lafa onaatti geesse kan jedhu hafuurri qulqulluun wareegamtoota jabaatanii wareegamummaa dura akka dhaabatan yookaan immoo toloota akka isaan mannanan kophaa ta'anii Waaqayyo wajjin akka jiraatan kan godhu akkuma kana gooftaa keenya lafa onaatti geesse jechuu miti. Ayyama ofiisaatiin, ayyama abbaasaatiin, ayyama hafuura qulqulluutiin halkan 40 guyyaa 40 soomuudhaaf gara gadaama Qorontos yookaan kawaala Qorontositti argame jedha. Kana laalchisee yeroo qabaanne barumsatti deebina. Boorri barumsaanis hin barsiisaa jiru sooma karaa sadii Kiristoos nu barsiisuu isaati. Jedhamee sooma karaa meeqa? Sagalee ol kaasaa karaa meeqa? Karaa inni jalqabaa maalidha? Goobes maalidha? Hojiidha. Ofiisaatii soomee halkan 40 guyyaa 40 harka isaa diriirsee utuu hin deebisin isa dhaabbate gonkumaa boqotee utuu hin taa'in halkan 40 guyyaa 40 soomee seexan ammoo moo'icha irratti laansee akka isheen lammaffaa mataa ishee waliin qabanne qaanoftee akka isheen gara booddeetti deebitu ishee taasisee isinis soomaaf kadhannaadhaan soomaaf sagadaan seexan ofirraa eeggachuu hin dandeessu gaafa jedhudha. Galanni barbaadaan isaaf haa ta'u. Lammaffaa irratti immoo hin barsiise. Jedhame hin barsiiseedhaaf. Jedhama deebi'aati. Maal godhee? Hin barsiise jechuudha. Barsiisa isaa kan immoo wangeela Maatiyos boqonnaa 6 lakkoofsa 16 irraa arganna. Akkana jedha innis yeroo dhuma soomtanitti immoo akka warra of tuultotaa nyaara keessan hin guurinaa jedha. Akka warra kam? Jalaata akka warra kamii? Of tuultotaa gidduzoች jedha afaan Amaariffaa. Of tuultoo jechuun warra of agarsiisan jechuudha. Yeroo soomtanitti akka warra of tuultotaa hin ta'inaa jedhe. Maal jechuudha kun? Soomaa jechuudha. Gaafa soomtan garuu ulaagaan isaa kana jedhee dubbachuu isaati jechuudha. Isinii gale? Waan hin jirre tokko barsiisu qaba. Yeroo soomtan gaafa jedhu ani hojiidhaan akka isin barsiise isinis boor gaafa soomtan akka warra of tuultotaa yookaan akka warra of agarsiisanii nyaara keessan hin guurinaa. Isaan soomuun isaanii namootatti akka mul'atutti fuula isaanii hin boosomsu. Dhugumaan isinitti hima isaan gatii isaanii fudhataniiru jedheetu barsiisee akka kanatti soomaa akka kanatti immoo hin soominaa jedhee soomuun akka nurra jiru laguun akka nurra jiru biddeen irraa bishaan irraa guyyaa murtaa'eef sa'aatii murtaa'eef ji'a murtaa'eef of eegnee Waaqayyo keenyatti dhiyaachuun akka nurra jiru ofiisaatti nu barsiise jechuudha. Lammaffaa irratti immoo hin barsiise. Jedhame hin barsiisedha. Waa'ee maalii? Baay'ee gaarii waa'ee maalii? Waa'ee soomaa. Sadaffaa irratti immoo hin ajaje. Qabadhaa kana wangeela Maatiyos boqonnaa 17 lakkoofsa 14 kaasanii yoo ilaaltanii hanga lakkoofsa 21tti ilaala. Namichi tokko ture daa'imni isaa jalaa dhukkubfata ture. Barattoota isaatti geessinaan barattoonni keessaa baasuu dadhabanii dhukkuba isaa kanarraa fayyisuu dadhabanii hafuura hamaatu keessa ture keessaa baasuu dadhabanii jedha. Gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoositti dhiyaate abbaan mucaa kanaa akkana jedhe yaa gooftaa mucaa koo kanaa yeroo tokko hin dhukkuba hafuura hamaatu sarakkisa inni dhiphisaa. Garuu immoo barattoota keetti geessinaan barattoonni kee hafuura hamaa kana keessaa baasuu dadhabanii maaloo na gargaarii mucaa koo naa fayyisi jedheetu gooftaa keenya kadhate. Waaqayyo warra dhukkubfatan hundumaa nuuf haa fayyisu. Warra hidhaa seexanaatiin qabaman hidhaa seexanaarraa nuuf haa hiiku. Gaafa kana gooftaan inni ifate maal jedhee ifata? Sin amanteeruu nanaa hanga yoomiitti isin bira jiraadha jechuun qaama fooniitiin hanga yoomiitti isin bira jiraadha. Guyyaan isin bira gara samiitti ol butamu jira. Guyyaan gara abbaa kootti deebi'u jira. Yeroos maqaa kootti amantanii yoo na waammattan isiniin dhaga'uu jechuu isaadha. Erga jedhee booddee
mucicha gara kootti fidii jedhe. Ukuffataa si fudhatanii dhuftan Yesuus Kiristoos harka waaqummaa isaatiin hidhatee isiniif fayyisu. Mucicha gara kootti fidii jedhe. Daa'imicha gara isaatti geessa. Yeroo daa'imicha gara isaatti geessa ifatee hafuura hamaa kana seexana kana keessaa baasee barattoonni gaafa kana ta'anii ilaalanii waa yaadatan. Wangeela Maatiyos boqonnaa 10 gubbaarratti gara biyya lafaa hundumaatti kan isaan erge isadha. Wangeela Luqaas boqonnaa 10 irratti immoo hafuura hamoota irratti illee diiyaabiloos irratti seexana irratti haaboo akka qabaatan taayitaa akka qabaatan itti beekte ture. Kana yaadataniiti gooftaa keenya harkaa'oo gooftummaa fudhanneerra nu ajajeeru nutu balleessimoo hir'inni nu bira jiru maalidha jedhanii gara gooftaatti dhiyaatanii yaa gooftaa maaliif hafuura hamaa kana keessaa baasuu dadhabnee jedhanii. Amma argitanii warri hafuura hamaadhaan rakkatan qorichisaa jira jechuudha kana qabadha. Hafuura hamaan kan rakkatan hafuura seexanaa adda addaan kan isin dhiphisu kan rakkatan qorichisaa hin jira jechuudha. Kana booddee gooftaan keenya jecha lama itti hime tokko hir'ina amantii keessaniitiif jedhe. Namni amantiin hir'uuyi waaqayyoon biraa waan argatu kana qabadha. Namni laphee lamaanis ta'u namni yaada lamaanis ta'u namni laphee lamaan gara waaqayyootti ni yaada jedhee yaadu inni gonkumaa waaqayyoon biraa waa argachuu hin danda'u. Kun maal jedhama? Hir'ina amantii jedhama. Barattoonni kadhatanii gooftaa hir'ina amantii keenyaatiif itti nuu guuti amantii keenya nuu guddisi jedhanii kadhataniiru. Isinillee akkuma kanamaati waaqayyo. Hargaafa mana waaqayyoo dhuftanii yaa waaqayyo hir'ina amantii kootti naaf guuti. Dadhabina koo kanatti naa guuti. Sina mana si amanuu dadhabuu koo na gargaari jettanii waaqayyoon kadhachuutu isinirra jira. Yaaqoob isa kanaa ergaa isaa boqonnaa 1 lakkoofsa 6 gubbaarratti jala muree akkana jedheetu dubbate. Ergaa Yaaqoob qulqulluu boqonnaa 1 lakkoofsa 5 kaaseen isinii dubbisa. Isin keessaa nama tokkotti ogummaa yoo irratti waaqayyo isa hundumaaf harka guutee fuullee ifaadhaan kennu kadhatu jedha. Wanti isinitti irratti jira tokko tokkotti fayyaa irratti tokko tokkotti nagaa irratti tokko tokkotti jaalala irratti tokko tokkotti immoo jireenya kanatti irratti hir'ina keessan waaqayyoon beekamoo hin beeku. Naadimsaa beekamoo hin beeku. Naaguuti yoo jennee kadhanne dhugumaan isinitti hima. Hir'ina fayyaa qabdan, hir'ina hiyyummaa qabdan, hir'ina nagaa qabu, hir'ina jaalalaa qabu, hir'ina waan qabnu hundumaa harka keenya bal'isnee yaa waaqayyo mee ati rukoo kana naaguuti yoo jenne isa dhugaa isinitti hima. Waaqayyo nuu guuta moo nun guutu? Mee naadimsaa hin guuta moo hin guutu? Waaqayyoon laphee keessan guutuu qofa kadhadhaa. Kana isinitti hima. Waaqayyoon garaa keessan guutuu qofa kadhadhaa. Mana tonkaayina kaayoo kadhattan hin dhaga'amunni. Mana waaqa tolfamaadha kaayoo kadhattan hin dhaga'amunni. Ogummaaf beekumsa keessanitti hirkattanii waaqayyoo yoo kadhattan hin dhaga'amunni. Isa kana immoo jala muraa bara. Yeroo baay'ee mammaaksi Oromoo tokko jirani luka lama qabaataniif muka lama yaabanii jedhan. Mee muka lama yaabna. Asini waaqayyoon waaqessina. Achiin immoo mana tonkaayidhaanna, mana moortuudhaanna, mana waa beekaadhaanna. Anneetu waan tokko raawwanna. Iddoo mana amantaa keenyaa keessatti argamne seera nurraa barbaachisu, gaabbii nurraa barbaachisu, sobbuu himachuu nurraa barbaachisu himannee laphee guutuudhaan gara waaqayyootti iddoo deebinu maal balleessinaan waaqayyo kadhannaa koo naa dhaga'uu dida jennee of qorree iddoo of gaafannu achi amanticha dhiisnee kan baanu lakkoofsa qabna. Waggaa baay'ee kadhannee jedhee dhiisee kan bahu lakkoofsa hin qabu. Waggaa baay'ee kadhannee erga natti dhaqee fayyadamee jira. Erga natti dhaqee naa fayyadamee jira. Iyyoobi koo waggaa 32 guutuu madaa keessa taa'e. Nuyi ji'a gama dhukkubsannaan dura amantii jijjiiranne sobamoo dhugaa. Jala akka sobamoo dhugaa. Gaafa ji'a sadaffaa ammaa cirumayyuu karaa battis kanaan baanu. Meeshaaguu waggaa 38 guutuu yaa bishaanii bira dhaabbate. Phaawulos immoo waraansa seexanaa kan jedhamu laatamee fi gonkumaatu sarraan fayyine gara fuula waaqayyoo kan deemu. Argitanii hir'ina amantii keenyaatti irraa kan ka'e gaafa waan nutti dhufu hin shakkina. Maaliif hin jennu? Ana moo waaqayyoon biraaf hin jennu? Rakkinni kun eebba naa fidas hin jennu nuti. Yeroo tokko beektus hiyyummaan eebba fidu jira. Dhukkubni eebba fidu jira.
Sinigale kan waasini qabatee dhufu jira. Karana keessan qofan ilaalama. Waaqayyo isa sana guutuu akka danda'u. Harrina jireenya keessatti jiru immoo maaliif waaqayyo kakaa'e sababa akka inni qabu adda baastanii beekuutu isinirra jira. Kanaaf Yaaqoob maal jedhee utummamiin maal ta'u haa kadhatu. Namni utummamiin waaqayyoon kadhatu jedha. Sirriitti qabadha. Namni utummamiin waaqayyoon kadhatu waaqayyo isa harka guutee hundumaaf kennu. Namni harka guutee yoo si kenne si duukaa laala. Isuma dhugumaa isinitti himaa. Biddeen iyyuu harka guutee yoo si gurshe yoo afaan bal'istee fudhatte maal kun afaan saamam gaa jedha. Yoo harkarratti fudhatte afaanitti fudhachuu kooree siin jedha. Yoo didde hin kooredha. Yoo fudhatte immoo abbaa garaa siin jedha. Namni iyyuu Solomoon maal jedha? Namni biddeen cabsurraa eegaleetu cubbuu hojjetaa jedha. Amma biddeen cabsu jechuun amma seerallee jira ta'een beeku dur gara baadiyyaa haati maal gooti biddeen tokko bakka afuritti kutteetu qursii bunaa jedhamee ciree bunaa jedhamee irratti kennama. Sanuma irratti illee cubbuu jira jedha Solomoon. Maaliif yookiin isa tokko guddistee yookiin isa tokko xiqqeessitee yookiin utuu qabduutu isa kana abbaan manaan kootu fudhate isa kana laamucaan koon isa nutu fudhate jecha laphee ishee keessatti yaaddi waan ta'eef jechuudha. Sinigale namni cabaa biddeen irraa eegaleetu cubbuu hojjetaa jira. Gootanii beektanis daabboo ariifii tokko gaafa murtanii daabboo sana namni garaa keessaniitu fudhatee barbaadu miti. Jedhaa kan sirrii basiree miti. Danda'u yeroo tokko naanneessu miti. Akkas naanneessu gara kana fudhadha. Yoo namni kan biraan kan barbaade fudhatu akkasitti itti qaba. Jira moo hin jiru? Mataa mallee raasaa kaa jira moo hin jiru? Jira. Cubbuu yoo ta'e namni achii jalqabaa. Sirriitti qabadhaa. Cubbuu yoo ta'e namni cabaa biddeen irraa jalqabaa jechuudha. Utummamiin laphee isaa guutuu garaa isaa guutuu waaqayyoon kan kadhatu harka guutee sana sirriitti moo namni harka guutee namaa kennu. Namni yoo harka guutee namaa kennes waa lama yookiin duukaa laala yookiin immoo nan baay'isee fi jettanii beektan. Jedhaa kan guyyaatti jettu jettanii beektan. Ittoo kanatti baay'ise jettanii beektan. Wanti biraayyuu hafe isin galeera. Waaqayyo garuu yoo namaa kennu fayyaa yoo ta'e harka guutuu, qabeenya yoo ta'e harka guutuu, jireenya yoo ta'e harka guutuu. Waaqayyo harka guutuu namaaf kenna. Namaa kennee immoo maafallaadheef hin jedhullee. Galanni fulfinni bara baraan isaaf haa ta'u. Harka guutuu isa namaaf kennu jedhe. Isin keessaa jedhega garuu utuu hin mamin namni amantiidhaan haa kadhatu. Namni mamu garuu akka galaanaa isa qilleensa siifachuu rukutuu fakkaata. Beektu nama tokko sinittani maskiina dhaggeeffadha. Namni tokko kiristiyaana ortodoksiidhas amantaa kan biraadhas amma namni si'anaa koo qaamaan asirra mana yaadaan laftiin hin nanganju. Qaamaan asirra mana. Har'a kun namni iddoo baay'ee dhaqa miti maqaa isaa iddoo baay'ee dhaqa. Iddoo garagaraa dhaqa. Kun kiristiyaana tokko irraa ni eegamu. Namni mamuu jedha akka galaanaa isa qilleensa siifachi dha'uuti. Namni akkasii kuni jedhaga. Namni akkasii gooftaa biraa waan an argadha hin seenii. Laasinitti immoo namni silixanii achi silixan sunna nafiin kun nafiin namni jettan waaqayyoon biraas qooda qabdanii namni sisin arrabsaa jira of eeggadha. Suma dhugumaa isinitti himu. Aslixanii achi kan lixan waaqayyoon biraa waan argattan waaqayyoon biraas qooda hin qabdan. Namnis immoo sintu nageenye malee nu ceephaa jira. Waaqayyoon nu fayyisuus nu ajjeesuus hin danda'a. Nu jiraachisuus hin danda'a. Laphee keenya guutuudhaan isa amanuu qofa kan nurraa eegamu. Kanaaf gooftaan maal jedheen hir'ina amantii keessanii fi jedheen. Lammaffaa irratti immoo maal jedheeni kan akkanaa laguuf kadhannaa malee soomaaf kadhannaa malee ba'uu hin danda'u jedheen. Maaliif maal bal? Jedhaa ka'ee dubbadhaa maaliif maal malee? Soomaaf kadhannaa. Yoom amantiin keessan guutuu ta'eyyuu hir'ina amantii akka isaan qabanitti hime. Hir'ina amantii qabu yeroo baay'ee seexanni isaan gingilchaa ture waan ta'eef. Gananiiruyyuu hir'ina amantii dhabuu qabaachuudhaa kan ka'e gananiiruyyuu garuu amantiin keessan guutuu yoo ta'eyyuu soomtanii kadhachuutu isinirra jira jedhe. Maaliif maal gochuutu isinirra jira? Maaliif rakkoonaan deebistanii maaliif maal gochuutu isinirra jira?
يوم أمنتي كي نقولوا تيجوا مالي مال برباجي سارا جدا كولفان مالي مال برباجي سارا سوما فكرنا برباجي سارا جيتون كنا فايزان كينيا قريت كينيا يسوع كريستوس نتياك سومنو كراسة دي سوما كنا وجدان أجدان برسيسودان كراسة دن كنا نورسيسي كنا في الرابوني راجوني كندبتن كاكومو فاكيستي كنا كإيو إلفا راجي إيو إلفا كنا لما لقوسا كنا أمر بمارتي راجي لا كنا تنامي نبتها يروشاليم كيستي فينو عفوفا ملكة عفوفا لقول كل سومي كل مولفساي زنداو كل نيوين إرجع ساكنة كيستي راجي ساكنة كيستي إرجع بربودا وانكابوف باسيتن إسريف دبسا راجي يوين بكون عالمها لكوسا كل أفريقيا سيريسري دبسا أكنا جرا مال تبيكا تري واقعي غوستان كيسن إسيادين ميسا هينو أسي كنا من آني في كنا لغاتي أكيسا يسوع دم ديساني إسد بساني سيون كيسات فينو أبوها لغو كل لبسا والجي كل واماي جدا بركو نما برات نياتني برات لغان جتوسي اسم لغو ما نسلتما برات جمدني برات سربني برات كلفني برات فتني برات كبر بعدين زراتني نو يروى تسي بدين تو كنياتي بلتو غدا سنامو تو كغبو بلاي ربا يروتي بالدلسي تاتي رفتي بلتو تقطعي بوسوني كيس بلاي ربا يروتي مغالا كيسو لغدي فيدو تقومو إبني سادن غليلة في ساكسابي ماتي سافر ساقدا جروبا يروني يتكلم تفرابو نتينيو كان موكيساني غدي ساني بقالي بك أكتان تاجرو بيكتو بركنا nyaat wanti nama godhun jiru dhugi wanti nama godhun jiru yaada fooniitti wanti nama geessu jiru yoo hubannaadhaan bara kana hordofaa jirra ta'e namni sinarra argitan boriin jiru namni sinarra jejjan boriin jiru gammachuu irraa boriin jiru mee ilaala bara keenya kana mee ilaala sammuu namaa isa kamtu boqotaa jira jettanii yaaddu yaada namaa isa kamtu haara galfataa jira jettanii yaaddu hinjiru namundumtu dhibbataadha namundumtu gaddaadha imimmaan namatti yoo dhabdaniyyuu lapheen namaa bo'aa jira keessi namaa dhiigaa jira dhugaan isinitti maal keessi namaa dhiigaa jira lapheen namaa bo'aa jira barakanaa jedhagaa qulqulluun iyyoo'el barakanaa jedhagaa tarii jedha maaltu beeka waaqayyo gooftaan isa yaade dhiisuu danda'a fakkeenyaaf biyya naannawweetti dheekkamsa fiduudhaaf isa yaade sirriitti qabadhaa kan biyyattii daaraa godhee gubuudhaaf isa yaade biyyattiin suni halkan sadiif guyyaa sadii qofa waan soomteef waan kadhatteef abiddirra darbeera moo irra hin dabarre naadeemsaarra darbeera moo irra hin dabarre darbeera jechuudha waan kadhatteef qofa jechuudha waan soomteef qofa gara waaqayyootti waan boosseef qofa waaqayyo dheekkamsarra dabarseera waaqayyo badiisarra dabarseera waaqayyo biyyattii sana gubee fixuudhaaf kan ka'e biyyattii sana daa'imman deebi'anii akka jiraatan godheera maanguddooti umuriin isaanii akka dheeratu taasiseera dargaggoonni nagaan ba'anii nagaan akka galan taasiseera waaqayyo har'as bara keenya kanatti kana gochuu hin danda'a sirriitti yaada amantoota bara keenya kana keessatti jireenya nuti amma jiraachaa jirru rakkinaaf dhiphina ba'uuf galuu yaaddoo kana hundumaa sooma keenya sagada keenya kadhannaa keenya hundumaa fuula isaa duratti akka ta'utti yoo hin soomna ta'e akka inni nurraa barbaadutti akka inni nurraa fedhutti akka inni itti gammadutti hin soomna hin saganna yoo ta'e waaqayyo bara keenya kana sirreessuu hin danda'a laphee keessan guutuu kana amanuutti sinirra jira hin danda'a waaqayyo sirreessuu har'as boris nu sirreessuu hin danda'a har'as boris nu hojjechuu hin danda'a waaqayyo waan gaarii keessan keessatti kana sirreessuutti sinirra jira kanaaf iyyoo'el maal jedhee Yerusaalem keessatti fiinoo afuufaa laguu qulqullaa'aas immoo labsaayii jedhe laguu qulqullaa'aa jedhe maal jechuudha laguu qulqullaa'aa jechuudha laguun xuraa'aan jira moo sirriitti qabadhaa kan laguu qulqullaa'aa jechuun maal jechuudha laguu xuraa'aan jira moo fuula waaqayyoo duratti kan hin fudhatamne laguu xuraa'aan jira moo eeyyee jira sirriitti beekaa kana laguu xuraa'aan jira laguu xuraa'aa jiran keessaa
kan kitaaba kakuu faaf kan kakuu haaraa fakkeenya fudhadheetanii gara isaanitti ce'uu yaala. Tokko faarratti yaadatti yoo taatanii Akaabii Naabutee ooyiruu abbaasaa maasii abbaasaa dhaala abbaasaa fudhachuudhaaf gaafa ga'u Naabuteen maal jedhe lakki dhaala abbaa kootii dabarsee hin kennuanii jedhe. Dhaala abbaa koo maal hin godhu? Namni dhiiga namaa dhangalaasuuf ni sooma jechuudha. Ajaa'ibamee kana laalaa. Namni dhiiga namaa dhangalaasuudhaaf ni kadhate jechuudha. Elizabeth kan jedhamtu haati manaa Akaab jaarsolii walitti qabdee maanguddoota biyyaa walitti qabdee sobaan akka isaan sooman sobaan akka isaan kadhatan gootee dhuma irratti immoo maal jetti? Naabuteen Waaqayyoon arrabseera jedhaa ragaa irratti baay'ee jetti. Arrasi akkas kan taanu jirra mitire. Sobaan kan dhugaa wal irratti baanu jirra jechuudha. Sobii sobaa jedhama kun Waaqayyo kan gumaa kan hin barbaanne Waaqayyo gonkumaa kan hin fudhanne jechuudha kun. Mee soomii sin soomaa jirtanii obboleessa keessaniif qoricha moo obboleessa keessaniif summiidha? Sin gaafadhamaati Waaqayyo. Haadholii ko shamarran dargaggoo lagus illee gachaa jirtan soomii sin soomaa jirtan obboleessa keessaniif summiidha moo obboleessa keessaniif qoricha? Obboleessa keessan in ajjeesa moo obboleessa keessan in fayyisa? Sirriitti kana qabaachuutu sinirra jira. Soomii erga labsitee booddee Naabutee irratti sobaan dhugaa ba'anii Naabuteen Waaqayyoon arrabseera jedhanii dhagaadhaan cabacabanii isa ajjeesan. Kuni soomii xuraa'aa jedhama kun. Obboleessa ofii jibbaa kan soomnu, obboleessa ofii ajjeesaa kan soomnu, obboleessa ofii ari'achaa kan soomnu soomii xuraa'aa jedhama kun. Waaqayyoon biratti gonkumaa fudhatama hin qabu. Kanaaf adda baasee Waaqayyo kan jaallatu sooma qulqullaa kan jedhameef kanaafi Waaqayyo kan jaallatu sooma qulqullaa Waaqayyo kan jaallatu laguu qulqullaa kan jedhameef kanaafidha jechuudha. Mee tokkoon keessan akkamitti akka soomaa jirtan of ilaalaa. Obboleessa keetiin odaa soomta yoo ta'e, obboleettii keetiin odaa soomta yoo ta'e, lubbuu namaa balleessaa soomta yoo ta'e, ajjeesaa soomta yoo ta'e, jibbaa soomta yoo ta'e. Soomiin kuni soomii abboonni labsan osoo hin taane soomii Elizabeth labsite jedhama. Waaqayyoon biratti fudhatama kan hin qabne jechuudha. Lammaffaa irratti immoo kakuu haaraa keessatti seenaa tokko argina. Phaawulos ifa mana kiristaanaa barsiisaa ormootaa kan ta'e waa'ee Kiristoos humnaaf hafuura qulqulluudhaan labsaa hin deema ture. Yeroo kanaa warri Ayhuudotaa itti hinaaffanii hin qabani akkanas jedhanii kakatanii jedha. Hamma Phaawulosin ajjeesnutti hin nyaannu hin dhugnu jedhanii qabadhaa sirriitti kan. Hamma Phaawulosin ajjeesnutti hin nyaannu hin dhugnus jedhanii jedha. Kana gaamaati Waaqayyo. Maaliif jettanii fudhatu amma baay'ee soomna baay'ee kadhannaa yaa Waaqayyo nu dhageera galanni fulfinni bara baraan isaaf haa ta'u. Amma kana yuutuun nu dhaga'uudhaa baateeti biiftuun kun baateellee nagaadhaan mul'attu. Balaa meeqa du'a meeqa kan nurra dabarse Waaqayyo akka cubbuu keenya osoo hin taane akka baay'ina araara isaatti Waaqayyo akka dhiifama isaatti Waaqayyo akka arjummaa isaatti Waaqayyo. Ni fuulasaa duratti qulqulloota taane argamnee osoo hin taane arjummaan isaa addunyaa kana waan dhuunfateefi malee silaa bara wal faana dhumna beektumni akka bara Nuyi akka bara Loot wal faana dhumna turre arjummaan isaa waan baay'ateefidha Waaqayyo irraan kan nu beeku. Soomni nuti nama jibbaa soomnu soomni nuti laphee keenyatti nama ajjeesaa soomnu sooma Elizabeth jedhama sooma warra Ayhuudota sana warra Phaawulos irratti kakatan sana jedhama. Kanaaf Waaqayyo adda ba'ee sooma qulqullaa'aa jedhameeti kan labsamu. Soomni qulqullaa'aa obboleettii ofiif kadhachuudha. Obboleessa ofiif kadhachuudha. Fira ofiif kadhachuudha. Biyya ofiif kadhachuudha. Maatii ofiif kadhachuudha. Isa dhukkubsate gaafachuudha. Isa beela baasuudha. Isa daaree uwwisuudha. Waan Waaqayyo jedhu hundumaa abboommi isaa hojiirra oolchuu jechuudha. Qulqulluun Isaayyaas raajii isaa boqonnaa 58 lakkoofsa 1 kaasee akkana jedheetu dubbata. Sooma Waaqayyoo biratti fudhatama ta'e laguu Waaqayyoo biratti fudhatama ta'e akkamitti soomuun akka nurra jiruu fi warra immoo
laguutti fakkeessaa soomnu kanaan akkana jedhee adda baasee dubbata. Suniifan dubbisa dhaggeeffadhaa. Raajii Isaayyaas boqonnaa 58 lakkoofsa tokko Waaqayyo immoo akkana jedha. Amma dandeessu guddisi dubbadhu malee of hin qabin. Sagalee akka fiinootti ol kaasi dhageessisi. Saba kootti irra daddarbaa isaanii sanyii Yaaqoobitti cubbuu isaaniitti himi jedha. Amma yeroo tokko nuti maal balleessitanii cubbuu keenya dhaga'uun barbaadu. Isinii gale? Waa'ee cubbuu keenyaa gaafa nutti himamu dhagni keenya qoraataa hin barbaadu. Mana Waaqayyo dhufna sagaarii gaarii keessaa fudhannee gaafa inni jireenya keenya keessaa isa tokko immoo waa'ee cubbuu keenyaa waa'ee akka keenyaa gaafa nutti himamu immoo maal jenna yeroo baay'ee nu warri mana kiristaanaatti deddeebinu har'ammaa nu arrabse nurraa galchee jenna. Waa'ee ija koo natti hin jennu. Waa'ee machii koo natti hin jennu. Waa'ee hanna koo natti hin jennu. Waa'ee soba koo natti hin jennu. Har'ammaa kabaja nuun laannee narrabsamne jenna. Mana Waaqayyo keessaa eegamsi sagalee Waaqayyo gaafa darbu kana keessatti ammaaliin of sirreessa jennee ilaaluun nurra jira. Kanaaf maal jedhaan Isaayyaasiin Israa'el warra ta'a mana Israa'elitti cubbuu isaanii Yaaqoobitti irra daddarbaa isaanii itti hin sodaatanii jedhe. Maaliif yoo jettan immoo akkana jedhanii turan. Isaan guyyaa hundumaa na barbaaddatu karaa koo beekuus hin fedhu akka saba wanta qajeelaa hojjetuutti ilaalamee jireenya keenya. Hin fakkeessina waan baay'eetti. Qulqulluutuun ta'e qulqulluun fakkeessina. Nama jaalalaatuun ta'e nama jaalalaa fakkeessina. Kiristaanatuun ta'e alaan kiristaana fakkaachuudhaaf tattaaffii nuti goonu lakkoofsa qabu. Kana isaanitti ta'a argamaa. Dubbii Waaqayyoo duukaa bu'aa argamaa malee itti fakkeessuu qofaadhaan hin jiraatina jedheetu guyyaa hundumaa na barbaadu karaa koo beekuun fedhu deebi'anii immoo akka saba qajeelaatti of ilaalu jedhe. Warra nu keessaa akka qulqulluutti kan of ilaalu. Akka nama cubbuu hin qabneetti kan of ilaalu. Obboleessa isaatti quba kan qabu. Obboleettii isaatti quba kan qabu. Waa'ee ofii isaa dhiisee waa'ee ollaa isaa halkanii guyyaa kan yaadatu. Waa'ee mataa isaa dhiisee waa'ee cubbuu hiriyaa isaa halkanii guyyaa yeroo hundumaa galmeessee fuula Waaqa duratti kan dhiyeessu. Eenyuun nu keessaa namni kun Waaqayyo wajjin wal arguu hin danda'u. Ifama cubbuus Waaqayyoon bira hin qabu. Gooftaan keenya kana jedhee dubbateera. Wangeela Luqaas boqonnaa 18 gubbaarratti namoonni lama Waaqayyoon kadhachuudhaaf gara mana qulqullummaatti achi ol ba'anii inni tokko akkana jedhee kadhata. Ilaa yaa Gooftaa torbanitti si'a lama siisooma jedha. Si'a meeqa siisooma jedha? 10 keessaa immoo tokko nan baasa jedha. Utuma nakka sidee kadhataa jiru cubbamaa tokko dhufee fuula Waaqaa duratti lafa dha'e. Gaafa kadhatu akkana jedhee kadhate bitaa isaan ilaalle mirga isaan ilaalle nama sabiraa isaa arrabsaa jiru kana hin agarre. Yeroo inni dhufee lafa dha'u inni nan sooma jedhu sun inni of tuulu sun jechuudha. Inni 10 keessaa tokko nan baasa jedhu sun cubbamaa sanatti quba qabuudhaan akkana jedhee akka namicha qaraxa fuudhu kanaa. Akka namicha cubbamaa kanaa waan itti nan taasisaniif sin galateeffadha jedhee. Yeroo akkana jedhu immoo inni cubbamaan sun waan inni sun haasa'u dhaggeeffataa jiru. Yeroo baay'ee mana Waaqayyoo gaafa dhuftanii sirriitti qabadhaa. Keessumaa kiristaanota jennee amma mana Waaqootti kan deemu arraba waliirraa hamaan barbaadina. Waaqayyoon hunduma keenya nu haa gargaaru. Mana Waaqayyoo poolitikaan godhina mana Waaqayyoo. Kanaaf kana jettan jedhina kan dhuftanii cubbuu keessan himattanii fuula Waaqaa duratti araara argachuudha waan ta'eef atis waan barbaadde jedhii ati garuu Waaqayyoon dura akka jirtu erga hubattee booddee harka kee gara eenyutti? Naademsaa gara eenyutti? Waan barbaadan haasaan si haamatan ejjituu kana sina jedhan machooftuu sina jedhan hattuu sina jedhan sobduu sina jedhan ati Waaqa kee duwwaa wajjin wal argi. Phaawulos akkana jedhamiti Ibroota boqonnaa 12 lakkoofsa tokko gubbaarratti eebbisaan irraa buluuti qulqulluun Phaawulos nuti garuu ija keenya amantaa keenya jalqabaaf xumura isa ta'e Kiristoos irraa ija keenya hin kaafnu. Namoonni tokko bitaa mirga ilaalu. Bitaa mirga ilaalinaa gara mana Waaqayyoo gaafa dhuftan. Nama ilaalinaa gara mana Waaqayyoo gaafa dhuftan Kiristoosiin fannoo irratti ilaalaa. Yoo akkas jettees arrabsamaa jirta taata. Yoo akkas jette tuffatamaa jirta taata. Yoo akkas jette quba sitti qabaa jiru ta'a. Garuu yoo hojjette immoo inni si fayyisu harka isaa si diriirsee jira ta'a. Galanni bara baraan isaaf haa ta'u. Ol jechuu moo bitaan mirga jechuu nama wayyaree? Gara eenyutti? Yaadimsaa gara eenyutti?
gara waaqayyo dargasaa bal'isee yaa waaqayyo cubbuu korraa kan kee yakka korraa kan kee balleessaa korraa kan kee ol jedheellee si ilaaluun naaf hin ta'u ana nama cubbamaa kana nama aarii jedhe nu amaaru waaqayyo hunduma keenya ana nama cubbamaa kana nama aarii jedhe inni sunoo dhaabbatee riippoortii dhiyeessa liqqa akka keenya har'aa jechuudha. Eenyu na dhufe ana sabaka gubaa'ettis biree amanan kenna xaafis nan bita zabibis nan bita ana kabaluti namni jenne jira manu keessa hintu እንደውም አባ ሙርቲ ታለ yeroo tokko በተስካነ keessatti manni ክርስቲያና mana yaalaati ፖሊስ አፉራንስ ሩኩፈተኒ ከኑፋ ከንቲ ፈየን ከንቲ አከማማን ቆሪቸ ከንቲ ተርገተን ቱሬ ነገሩ ዳበኔ ናሞታ ደደባፍ ነምቲ ላሽኩን ሙላ ከሌሰማ ሌላ ንቁር ከሌስ ያከስ ነሚጀሩ ሁሉ ዋቀዩ ድረት ፈየነ ይነርገቱ ከናፍ ማልጀነ ኢሳይያስ ጀርኩና ከነማ ከጀሎ ታቶ ፍላሉ አከነማ ዋይ በለስነቲ ሁሉ አርጉ በርባዱ አከነማ ዋቀጀላ ሆጀቱ ሴራ ኮይሰ ቀጀላ ኢስኒቲ ወንተ ጎቹን ሳሊፍ ሰው ቤኩ ይንፈዱ አና ዋቀዩት ሊያቹ ሲንጃለቱ ዋንቲ ዋቀዩት ሊያተን ቀበኒ ዋቀዩት ሞዲያቹ በርባዱ ጀቹራ ማሊን ዋቀዩት ሊያቹ በርባድ ነውት ጃለለ ወዩ ፍርካ ቀውና እኩመ ስለትማ ጃለለ ወዩ ኑርከራ ነጋ ኑርከራ ቤላ ባስ ኑርከራ ኤቦታ ደቡ ባስ ኑርከራ ኢየሳ ገራላፉ ኑርከራ አቦሚ ዋቀዮ ኤቡን ዱቢሳው ጅሮቹ ኑርከራ ዋቀበዳ ሊያጣ መልፉላ ዋቀዮ ድረት ዋቀበዳ ሊያጣ መልፉላ ዋቀዮ ድረት ዋቀዮ ከሰን ገላ ከሰን ይላል ቅዳሴ ከነከሰ ያደቱ ብቲ ሉምን ለመፋማል ዘሬዱበታ ጋፋ ዳቆኔ ከረና ትጨው ዳፍከው አከነ ዘላ ያ ዋቀዩ አርሳ ገረገራ ወረፊደም ዘቢብየተው ቢጣናተው ሻማተው ክታበ ዱብፈሞተው ወረፊደኒ ኤፒሲል ካፍዱ ዘላ ከነከሰ ዋቀዩ ኤፒሲል ካፍራቱ ወረሞ ሀርከ ኩላ ሳኒ ወረዱፈም ኡቱቢቱ ያደኒ ቀበተኒ ትሩፉ ያደኒ ለቤ ቁልቁሉ ወረቀ በተኒ ዱፈን ለቤ ሳሊሰ ቁልቁሉ አርሳ ጎዲር ካፍረዱ አማጋስ ሪት ከመጣ አርሳን መነዋቂዮት ያቱ ከልጃን እርገሙፍ ከልጃን እርገምኔዳ ጅቱ እዚህ ገለ ከልጃን እርገሙፍ ከልጃን እርገም ባይከኝ ኢሳን ይዛን እርገሙ ቀበኔዱ ሰበለ እንጃን እርገም ለቤን ከኝ ዱዋ ሻማር ከከኝት ቀበኔ ጅራ ጅብስ ከይሰሱ ቀምቴ ጅርቲ ጧፈር ከትቀበኔ ጅራ አያናን እስከ ከየንተ ጅርት ለተይከስ ስለትሟን ሻማዮ ደብደን ጧፊዮ ደብደን ዘቢቢዮ ደብደን ለተ ቁልቁሉ አን ዋቀዮ ድረት ያተሊ ቱታና ዋቀዮ ድረት ሰጡ አርሳተ ይፍረታም ዋቀዮ ለተ ቁልቁሉ እንደመከኛ አፍኑፋከ ነው ኢሰይጃን ነርገምነ ሰን አርገ ዋቀዮ ኢሰርካን እንቀቀበተን ሰነቱ ቤታ ዋቀዮ ሲቀበተን ይፍተሊ ሲብሴ ወሬን ቀምነሞ ለተ ቁልቁሉ አካሳተ ከታና ተከፍረተው ቤቱ ኢሳይያስ ከነጀሬ እሳኒ አቲ ገረከኛን ላልቶ እርገቴኑ ማሊፍ ሶምና አቲ ኖብን ቤክ እርገቴኑ ማሊፍ ኦፍኢምፕፍ ለንጀሉ ዋቀዮ ሞኩኖ የሮሶን ተኒት ዋቅ መጃለት ተነራወጡ ሚትሬት ሶማ ጀቹን ባይዘው ኦፍ ዳንጌሱ ጀቹ ሂካ ሶማ አከነጀራ ሶማ ጀቹን ይወካለቡ ጀቹን ጀሬቱ በያ ሙርታዬ ሳቲ ሙርታዬ ቶርበን ሙርታዬ ጄ ሙርታዬ ኛታፍ ኡጋቲራ ኦፍኮሰቹ ጀዴካይ ኪሳኒ እንቀጀላ ንሰካና ጩቡን ገሩ ጉያ ሙርታዬን ቀሙ ጄ ሙርታዬን ቀሙ ወጋ ሙርታዬን ቀሙ አመፉለ ዋቀዮ ድረት ለኔ ሙርቲሳ ሰቀጀላ ሰን አርገኖቲ ራውፌጉን ባቂ በራችሳ ድርቀ መስዋንቴ ፊጀቱራ ኢትገበልተኒዩ የሮ ጋቢ ገሉን ሲደረጅሩ የሮ ጩቡን ሱን ሲደረጅሩ የሮ ገረኮት ዲዱን ሲደረጅሩ ዋኑ መገራኪ ሰቢራ ወንቻይ ሶርቱ ቢትረይ ይዘራ ሜዋን ሲንጋፈጣ ነሚ ዋንገራ ሳራ ወታን ሶም ነስከ ሰጅራ አመዱጉ ዋቀዩቱ ቤከስ ሰጅራ ነሚ ዋያ ደሳ ቱራ ወትንሶ ዋያ ደሳ ዋለ ፔሳ ከሰጅሩ ቱራ ወትን ነሚሶ እስከ ሰጅራ ይኖርካከና ዋኑ መገራ ከሰኒ ራወቻ ዋኑ መገራ ከሰኒ ጥሙራ ዋኑ መገራ ከሰኒ ያዳ ሶምቱ አንተይፊ ኦጅቶተ ከሰኒ ቆጮልቱ ወሊ ከሰኒ ለልቱ አንተ ኩንያና ዋቀዮ ድረት ፍለተመን ቀቦ ዘራ ዋቀዮ ሶሚ ቁልቁላ ሶምኔ ፉለሳ ድረት ዲፈማ ፈራራ ከርገም ፍንዱ መኪኘ ነው አገርጋሮ